Qur'aana Rabbii baradhu, addunyaa haa galu jette, khalaas muratte, khalaas muratte, muratte. Dubbii sii galtiimi. Hogga san muratte, Qur'aana barachuu eegalte. Boo aboo, ni baratte, ni baratte, ni baratte. 30n Qur'aana ni khattamte. Aliif baataa saa jettee, khalaas manzaraa ija kaayatte ka ijjisiitu harfi ijaan hin garre. Hoggaa Qur'aana 30n buufte booda waa xiqqoo turtee, ummaan san akki taate, eegal labzii Qur'aanaa buuse jette. Ma'anaa Qur'aanaa eegaluun qaba jetteetuma, qul a'uudhu birabbi nnaas, maliki nnaas, achumarraa wal eegalte. Juuzii ammaa ni buufte, juuza tabaarakaa ni buufte, juuza qad sami'aa ni fitte. Achumaan gara haamiim seente. Haamiim torbaffaa guyyaa kattamte, فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة. ربين guyyaatti fide, addunyaarraa gala deemte. Duuba waan ta'e, duuba guyyaa ummaan san duute, waan ajaa'ibaa, guyyaa ummaan san duute qabrii keessa gaggaa'uuf deeman dhihuma tana. Eeysa? Asuma Oromiyaa bahaa tana keessa, khalaas aanuma aanaa Haramayaa kana keessatti, khalaas. Guyyaa isiin san duute awwaaluuf qabrii isii gubbaa dhaqan. Ummanni gizee qabrii qoqqotan, osuma qabrii qotaniiti, qabrii isii kana gubbatti katabbii jira jal: laa ilaaha illallah Muhammadun rasuulullah. Qabrii isii gubbaa katabbii jira jaan. Duuba katabbii qabrii isii gubbaa jira. Hogguu akaafaan gattuqan, katabbiin dura gaddeemti. Gizee gaddeeman dura gaddeemti. Hogguu lahadii achi oofanis, katabbiin dura achi gorte. Duuba akkasi duuba ummaa isin wajjiin awwaalan. Sheeni guddaan maal jee? دفنت هذه المرأة، ummaan tun ni awwaalamte, shahaadaa habbaa lama wajjin awwaalamte jee. Duuba takka ta Rabbiin qomasii keessa kaayee jiruuf, takka immoo ta Rabbiin zaahiraan addunyaa Rabbii agarsiise. Khalaas, lama wajjin awwaalamte. Qabrii hogguu achi seente, laa ilaaha illallaahun tun laadiin achiin dukkanaami as ifuu eegalte jaan. Duuba achi seente jechuudha. Ummata keenya maaltu kana isii godhe hogguu deebanii gaafatan, ummaan tun jiruun isii ilaa amata afur shaniif deemti, osuma Qur'aana Rabbii qaraatuuti addunyaarraa godaante jaan. Subhaanallah. Ummata keenya, yoo Qur'aana Rabbii dachaane, manguddoon teenya Qur'aana dur fanniftee manaa qabdu kaasi. Wallaahi, shabaabni keenya jiruu tee keessatti sin dabrin. Ati masilaanii yaaddaa, hogguu jiruu tee hundaaf sagantaa gootee, sagantaan Qur'aana Rabbii hogguu jiruu tee keessa hin jiraatin, yoo haala kanaan fuula Rabbii dhayita, Rabbiin nan gaafatu ni yaaddaati. Amma nuu kana keessa bar warra Qur'aana rabbalizaa guyyaa tokko baneen beene jira barboo. Akkamin namni addunyaarra jiraata kanatti? Nama guyyaa tokko wallaahi Qur'aana Rabbii banee laalee, harfiin Qur'aanaa kun gamana deemtii gamas deemtiin beeyne jira manuu kana keessa. Yaa subhaanallah, akkatti aduun tun sirraa dhiitu immoo Rabbumaa beeka. Duuba akkatti aduun tun achiin sirraa seentee achiin seen, ati garuu nama jettee deemu jirti. Duuba رجال لا تلهيهم تجارة. Rabbiin bar nama jeeka Rabbiin lakkaawe, هم القارئون, warra Qur'aana Rabbiitiin socho'u ka Rabbiin nama jee lakkaawe. Nu arrabsallee hin je'inaa, wallahi, yaa subhaana, hin je'inaa sanillee. Wallahi, dhugaan isinii hima, wallahi, dhugaan isinii hima. Nuti isin feene, isin jaalannas, garuu wanni irratti isin jaalannu immoo Qur'aana Rabbiiti irratti. Qur'aana Rabbiiti irratti yoo diin Nabi Muhammad kana gajjabeessine, bar biyyi teenya biyya barakaa, biyya misoomaa, biyya guddinaa, biyya riskii, biyya quufaa akkitti isiin namaa taatu yoo Qur'aana Rabbii kana bakka goone. Bar yoo Qur'aana Rabbii kana bakka goone, wallaahi, biyyi teenya ol deemti. Duuba ol deemti, wallaahi, biyyi tun biyya guddinaa taate. Nabi Muhammad guyyaa Madiina galu, guyyaa Makkarraa Madiina galu, Madiinaan maal turte? Madiinaan har'a yoo dheeyte, yoo dachiisii gubbaa deemte, Madiinaan irraan tana daawwitii sun maal turte? Biyya dhukkubaa turte duuba, biyya cinqii turte, biyya beelaa turte, biyya busee turte, biyya bishaan isii dhuguu dhiisii ittiin salaataaf tolfachuun taane turte duuba. Garuu Rasuulullahi sallallahu alaihi wasallam guyyaa inni biyya wali qabee, da'waa eegalee, biyya jaaree, barnoota irra bobbaasee, guyyaa biyyatti san Qur'aana rabbalizaa lafaa kaafte, dhukkubni biyya san keessaa guututti akkanuma bararee biyya keessaa bahe. Duuba khalaas, Madiinaan maal taate? Xaabaa, biyya qulqulluu, biyya nyaataa dhugaatii, biyya gabbinaa taate. Duuba maaltu godhe? Diin Rabbii godhe Madiinaa akkasitti. Du'aa Rasuula keenyaa sallallahu alaihi wasallam. Bar mee isiniin kun egaa Rabbi ni jaalatanii bahu? Aboo, isin Nabi Muhammad ni jaalatanii? Ni jaalatanii? Mee warri Nabi Muhammad jaalatu mee harkaan agarsiisme. Mee warri Nabi Muhammad dhuguma Rabbii suniit ashraful mursaliin warri Nabi Muhammad jaalatu mee? Allahu akbar. Baga jaalatan isaa wajjin Rabbi isin haa kaasu. Hawdii Nabii keenyaa Rabbi isin haa obaasu. Warra Nabi Muhammad amma jaalattanii harka baaftaniif kanaa wajjin guyya qiyaamaa fuula isaa dhaabbate Rabbiin isin haa godhu. Mee amiin itti jayboo. Wallaahi walaw ja'a nabiyyu sallallahu alaihi wasallam laa yaji. Hin dhufu garuu sila arra Nabi Muhammad ka dhufu taate bar. Sila arra Nabi Muhammad laangay sila arra ka dhufu taate namni Nabi Muhammad arra mana isaa seenu mana Qur'aanni Rabbi itti qaraamu qofa duuba. Hanga san beeka. Arra bar sila Nabi Muhammad walaw jaa nabiyyu fi hada suuq silaa nabiin magaalaa tan ol seene manni Nabi Muhammad irra salaammatu mana manguddoo Qur'aana Rabbii qaraatu qofa duuba kalaas. Garuu hin dhufu maal goona duuba. Hin dhufu nabiin. Nabiitu hin dhufneef bara kanatti nabii boonnee hin boonuti. Hin dhufuu isaa beeynee bar nuti Nabi Muhammad ol hin deebi'u. Hin dhufu godaan addunyaa irraa jennee diin nabii boonu jirraami. Walaw jaa silaa nabiin dhufe namni Nabi Muhammad ziyaaru namni nabii keenya wajjin laal mu'anaqaa gamanaa fi gamanatti nabii Rabbii maramu nama Qur'aana Rabbii qara'u jiru bichaadha duuba kalaas. Dhugan siima wallahi. Nama hayaata Nabi Muhammad ibaadaa wajjiin nama diin nabii kana jabeessee qabate bichaadha namni nabiin Rabbii arra silaa simatee marhaban yaa Abdallah yaa gabricha Rabbii je'ee namni Nabi Muhammad silaa arra maxxanfatu eenyu? Nama arraan tana sunnaa nabii mana isaa haati mana isaa ni jallaabiyaa maasha Allah. Joollee isaa jallaabiyaa maasha Allah. Inni sunnaan nabii irraa mul'attu areeda magarfatu maasha Allah. Sunnaan nabii nama irraa calaqqiftu namni arra silaa Nabi Muhammad biwajhin bastin fuula gammachuutiin namni silaa arra nabii Rabbii dura dhaabbachuu danda'u nama san qofa. Kaanoo wallahi silaa nabiin asiin ol seene asiin baha duuba. Maaltu isa baasa? Sunnaa nabii irra jiraachuu dhabuu. Hayaanni Nabi Muhammad alaa mana isaarraa isarraa mul'achuu dhabuutu nama san hulaa tanaan baasa duuba. Obboleessoo, nabiin Rabbii nu simachuu, nabiin Rabbii nu ziyaaruu, ollaa nabii keenyaa ta'uu ni feenaami? Ni feenaami? Ammarraa kaasaati Qur'aana dabbali zaara lafaa kaa. Awwa ni taati jaa obboleessa. Ni taati jaa laal namuutu ittuma niyyadhu ittuma niyyadhu Rabbi immoo siif haa taasisu. Rabbi siif haa taasisu. Yoo akkas taane insha Allah guyya qiyaamaa hawdii nabii Rabbii irraa illee hin dachaafamnu naanniga nabii keenyaa ni dhuyna bishaan nabii keenyaa alaa yadi nabii harka nabi Muhammad irraa qabannee dhuyna insha Allah. Harka Rasuulaa keenyarraa bishaan nabii hawdii nabii fudhannee dhuyna. Bishaan nabiin itti aangoo qabu, bishaan nabiin itti mootummaa qabu, innaa a'xaynaaka al-kawsar ka Rabbiin Qur'aanaan je'e san harka nabii irraa dhuguu teenya insha Allah. Yoo Qur'aana Rabbiitirra akka jabaannu yookaan kaan ammoo yoo kun hin jiraanne immoo wallaahi bishaan nabii Rabbiin haraam nu godha. Guyyaa ummanni Muhammad saffan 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 guyyaa jammaan nabii hiriira galee akkana deemaa dhufu jammaan kunis numa dhufan nabiin Rabbii gubbaa dhaabbatee namaa waraaba numa dhufan irraa waraaba numa dhugan warri hangi dhugu numa dabra numa dhugan kunis numa dabra saffiin takka immoo deemaa dhufti ummatuma Muhammad kanarraa khalaas. Hoggaa kana nabiin keenya gammadee bar waraabuuf deema isaan kanaaf illee qicuuf deemaa bar. Rabbiin maleekaa laa dhaabaa kana jala dhaabaa kana jala dhaabaa kana jala jetti maleekaa maali? Maaliif dhaaban ummanni kun ummata kiyyaami jaa Rasulli laa laa yaa Muhammad akkanan jedhin kun bar ummanni warra sunnaa kan kee irra jetee miilaan gubbaa deemaa ture bara jaan jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Warra jiruu isaanii keessatti Qur'aana Rabbil Izzaa boonee bar ummanni kun ummata mata jabeessaa bar salaata Rabbii qadeessan ibaadaa Rabbiin qaban jiruun ta'e shurufkaa teetuun qaban jaan jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkasitti ummanni sana achirraa deefaman insha Allah. Achirraa deefamanii gara bitaa goran fariiqun fil janna wa fariiqun fis sa'iir. Insha Allahu ta'ala obboleeyyan Islaamaa isin jaalanna isin kabajna waa hunda caalaa nuti wanni barbaannu diin nabii biitii biyya shurufkaa Qur'aanaa biyya furuskaa insha Allah. Saniif obboleeyyan keenya kan Islaamaa, isin jaalannaa isin.